Kafana taangati. Kafana taati. Ani waan ani beekaa, ani waan ani beekaa, ani waan ani beekaa. Dhaggeeffadhu. Ani waan ani beekaa, ani waan ani beekaa, dubbii bara kanaa. Abbaan keenya tokko yaada adda taanaa. Afaan keenya tokko immoo afaan keenya tokko yaadaan adda taana. Mee amma yoomitti walirraa baqannaa? Warra walitti ilaalchisee walitti araarsina. Walitti araarsina. Yeroo dhaadattu sani dhaadannoo walirratti dhaadatta falmii yoo fakkeenyaaf jechuun wanta goota tokko dubbatte, inni waan sana olii dubbata yookaan immoo deebii deebisaa. Sanuma tokkuma taa'ee hangafni jira. Eeguu mira? Mira? Eeguu isaa eebbisuu. Akkasuma samuudha. Eebbisii Isaan eeguu Uumama fi safuu kana yaadanii fi asitti akka nuyi dhufnee taphanne safuu kanaa fi uumaa kana beekanii nu yaamanii, ammallee warra kana uuman isaan haa beeku. Safuun isaan haa beeku. Duudhaan isaan haa beeku. Innoo gammachuu har'aa kana goobeen dhufee asitti taphate, goobeen gooba goobsa kana immoo Waaqayyo akkanumatti dargaggeessan isaan haa goobsu. Kormaan isaan haa goobsu. Biyya teenya biyya nagaa haa godhu. Biyyi teenya biyya nagaa haa taatu. Hamaa achi nurraa haa qabu. Hangaariidhaan nutti deemu nutti haa qabu. Ammallee kunoo akkanumatti warra kana guutanii nu kennanii bara baraan guutuu isaanii haa kennu. Bara baraan guutuu isaanii haa kennu. Kanaan yoo ilaale Waaqayyo itti haa guutu. Gadaan kuufaa gabbina. Eebbistee garaa Waaqaa haa ga'u. Garaa lafaa haa ga'u. Waan diina haa ga'u. Keenya nagaa haa godhu. Keenya nu keessa oolee haa bulu. Qonnaan keenya nu haa guddatu. Keenya nu haa bulu. Laalaan keenya nu haa beeku. Kan keenya nu haa fulla'u. Achi nu haa mar'atu. Kormi nu haa barootu. Egaa simimmii nu haa kennu. Simimmii nu haa kennu. Hamaa keenya yaadu achi nurraa haa dhoowwu. Gaarii yaadu wajjin nu haa jiraachisu. Gaarii yaadu wajjin nu haa jiraachisu. Nuu guutanii warra kanaa haa guutu. Nuu guutanii isaanii haa guutu. Kormi isaanii haa barootu. Achi isaanii haa mar'atu. Baasee isaan haa galchu. Baasee isaan haa kaasu. Qaama isaanii haa guddatu. Garaa isaanii haa bulu. An jennee hin qabne guutuun baraabaritti haa guutu. Nagaan oollee nagaan nu haa bulchu. Biyyi keenya biyya nagaa haa ta'u. Nageenyi biyya keenyaaf haa ta'u. Waan abbaa biyya kanaa nu haa taasisu. Ammallee irra nu haa bulchu. Wajjin nu haa jiraachisu. Waan keenya wal haa beeku. Xiqqaan keenya haa guddatu. Guddaan nuuf haa bulu. Waanni tulluu haa jedhu. Waanni malkaa haa jedhu. Waanni oromtichaa haa jedhu. Waanni tuulamtichaa haa jedhu. Waanni maccaa haa jedhu. Waanni borontichaa haa jedhu. Rabbiin akkamatti dargaggeessa kana nagaa isaa haa kennu. Abbaa mana kanaallee irra irratti dabalee isaa haa kennu. Nu guute waan isaa haa. haa guutu. Waliin nu haa jiraachisu. Afaan keenya wal haa beeku. Rabbiin qoree gufuun walaa haa kaasu. Bubbee biyya kanaa sifa jiraasu kana nagaa nuuf haa buusu. Waaqayyo nagaa nu haa buusu. Biyya nagaa nu haa jiraachisu. Biyya nagee nu haa jiraachisu. Waliin nu haa jiraachisu. Wallaale Waaqayyo itti haa guutu. Rabbi nagaan nu bulche, nagaan nu haa oolchu. Ammaa nurraa haa qabu. Tolaa nutti haa qabu. Rabbiin immoo warri kun nuu kenne gazzabni isaanii marga haa ta'u. Konkolaataa isaanii sanyii ta'ee Oromiyaa irraa haa zoru. Daa'imni isaanii fayyaa haa argatu. Maatii isaanii alaamanatti fayyaa haa ta'u. Rabbiin immoo Oromoo keenya guutuu isaanii walii haa galchiisu. Walii galchiisee wal faana haa bobba'an. Kan wal mufate immoo Rabbi dhiifama haa godhu. Ani dhabinuu haa hiikamu. Deessuun haa ofkaltu. Kanaan wallaahi Rabbi Gamazina gamazi gamazina gamazi siyaramale gamazina gamazi gamazina gamazi gamazina gamazi siyaramale gamazina gamazi. Irado wadu otole si jale, irado wadu otole si Jedhaa kaa ijoollee. Mee ijoollee xiqqoo walitti hafuura baafadhu. Gidduu dura hafuura walitti baafadhu.